Kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoo ispoortii galgala kanaaf qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Odeeffannoo keenya hamma xumuraatti nu hordofaa. Odeeffannoo keenya har'aa keessatti dorgommii fiigicha daandii irraa kiiloomeetira 8 kaleessa qopheessummaa daandii xiyyaara Itoophiyaan gaggeeffamee jira. Dorgommii kana kan ilaallu ta'a. Odeeffannoo biraatiin Pirimeer Liigiin Ingiliiz taphni tokko har'aa ija jaallattoota kubbaa miilaa addunyaatiin eeggamaa jiru ni gaggeeffama. Tapha kana bal'inaan ni ilaalla. Odeeffannoo gama biraatiin Joozee Mooriiniyoon gara Riyaal Maadiriitti deebi'uudhaaf waliigaltee isaanii irra gahanii jiru. Waliigaltee hammam kan jedhuu fi odeeffannoowwan achi keessatti tuqaman kan waliin ilaallu ta'a. Odeeffannoo biraatiin leenjisaan haaraan Cheelsii Jaavi Alonso gargaartota isaa 4 Riyaal Maadiriid keessaa inni fudhatu jedhamee jira. Odeeffannoo kanas ni ilaalla. Odeeffannoo biraatiin Al Naasir waancaa Chaampiyoons Liigii Eeshiyaa dhabee jira. Waancaa kana Kiristaanoo Roonaaldoof osoo fudhateetii gaarii taphataan Maanchister Yuunaayitid tokko Naapooliidhaaf mallatteessee jira. Odeeffannoo keenya kanas qabannee jirra. Odeeffannoo kanaa fi odeeffannoowwan kanneen biroo sagantaa keenya har'aa keessatti qabannee jiraniif dhiyaannee jirra. Isin irraa kan eeggamu hanga xumuraatti nu wajjin turuu qofa. Odeeffannoo jalqabaatiin dorgommiin fiigicha daandii irraa kiiloomeetira 8 kaleessa qopheessummaa daandii xiyyaara Itoophiyaatiin gaggeeffamee jira. Guyyaa hundeeffama daandii qilleensa Itoophiyaa waggaa 80ffaa isaa sababeeffachuun morkiin kun kan qophaa'e yoo ta'u, fiigichi kunis mata duree tajaajila amansiisaa fi seenaa dhalootaaf darbu jedhuun kan gaggeeffamedha. Achirrattis atileetota bebbeekamoo, hojjettoota daandii qilleensaa fi hooggansi olaanoon ispoortii irratti hirmaatanii jiru. Dhaabbanni kun bara 1946 kan hundeeffame yoo ta'u, waggoota 80 dabarse keessatti daandii qilleensa milkaa'aa ta'ee jira. Morkii kanaan dhiirotaan kiiloomeetira 8 Maammoo Lammaa Konistiraakshini Oromiyaa irraa sadarkaa tokkoffaa ba'uu yoo injifatu, gama dubartootaatiin ammoo Malkinnatu Gudduu baankii daldala Itoophiyaa irraa injifattee jirti. Odeeffannoo biyya alaatti yoo dabarru tapha akkaan eeggamu morkii Arsenaal Barnlee waliin ni taasisa. Pirimeer Liigiin Ingiliiz torbeen 37ffaan isaa taphni tokko sadheetti fufa. Arsenaal har'a Barnlee waliin taasisu akka jaallattoota kubbaa miilaa addunyaatti eeggamaa jira. Shaampiyoona ta'uudhaaf fiixeerra kan ga'e kilabni kaaba Landan Arsenaal morkii har'aa halkan keessaa sa'aatii 4 irraa eegalee stadiyeemii isaa Emirates irratti Barnlee waliin taasisu xiyyeeffannoo argateera. Kilaboonni lamaan taphoota Pirimeer Liigichaan as dhiyeenya waliin taphatan 5 keessaa Arsenaal yoo 4 mo'atu, tokko ammoo qabxii qooddatanii jiru. Barnleen tapha tokkoyyuu mo'achuu hin dandeenye. Arsenaal tapha har'aa kanaa fi kan Crystal Palace waliin qabu injifannaan qabxii Manchester City osoo hin eegin waggaa 22 booda shaampiyoona ta'uu isaa ni mirkaneeffate. Taphoota hanga ammaa taphateen Arsenaal qabxii 79 liigicha yoo dursu, Manchester City qabxii 77 itti aana. Arsenaal tapha har'aa kana injifatee naan qabxiin isaa 81 ta'a. Garaagarummaan Manchester City wajjin qabu hanga Cityin boru taphatutti gara qabxii 5tti kan ol guddisu ta'a. Kunis dhiibbaa xiinsammuu taphattoota Manchester City irratti qabaachuu danda'a. Tapha har'aa kana irratti ilaalchisuudhaan taphataan Manchester City duraanii Kyle Walker Arsenaaliin dhaabsisuu wanti hin dandeenyeef hin jiru. Daqiiqaa 90 keessatti wanti uumamuun beekamu wanti kamuu ni ta'a jechuudhaan kan inni dubbate. Leenjisaan Barnlees Arsenaal akka inni injifatu namni hundi kan tilmaamu, nuti garuu ofitti amanamummaa qabna jechuudhaan kan inni dubbate. Taphattoonni Arsenaal bara kana gara garichaatti makee keessattuu Victor Yokeresh fi Everett Ezen Arsenaal keessatti gahumsa gaarii agarsiisaa jiru. Declan Rice fi Martin Odegaard tapha torbeetti darbee irratti jijjiiramee seenuudhaan West Ham United irratti goolii galchan kan mijeessee kennu tapha har'aa kana irratti ni eegamu. Taphichi halkan keessaa sa'aatii 4 irraa jalqabuudhaan kan inni gaggeeffamu. Odeeffannoo biraatiin Joozee Mooriiniyoon leenjisaa Riyaal Maadiriid ta'uuf walii galanii jiru. Leenjisaan duraanii Riyaal Maadiriid Joozee Mooriiniyoon ammas irra deebiin leenjisaa kilabichaa ta'uu muudamuuf walii galanii jiru. Bara kana Benefikaa leenjisaa kan turan leenjisaan lammii Poorchugaal kun Benefikaa wajjin taphoota 33 taphatanii tapha tokkos osoo hin mo'amin garuu haala nama ajaa'ibuun sadarkaa sadaffaadhaan kan isaan xumuran. Joozee Mooriiniyoon mana isaanii duraanii Saantiyaagoo Barnaabootti deebi'uudhaaf walii galanii jiru. Guyyoota itti aanan keessatti waliigaltee waggaa 2 kan mallatteessu ta'uu Sky Sport gabaasee jira. Mooriiniyoon gara Maadiriitti yeroo deebi'an taphattoota Maadiriid keessa turuu danda'an akkasumas kan gadhiisuu danda'anii fi baajeta jijjiirraadhaaf kilabichi baasu hoogganuu akka barbaadanis waliigaltee kana keessatti heeramee jira. Joozee Mooriiniyoon faranjoota 2011 amma 2013tti kilabicha leenjisuun waancaa laaligaa tokko, Super Cup Spain tokkoo fi Copa del Rey tokko milkeeffachuun isaanii kan yaadatamudha. Odeeffannoo biraatiin Roobi Rooyeef kilaboota lamaan barbaadamaa jira. Liverpool fi Chelsea jijjiirraa ganna kanaan karra eegaa kilaba Sunderland hordofuu irratti kan isaan argamu jedhamee jira. Karra eegaan kun umrii 23 irratti kan argamu yoo ta'u, Roobi Rooyeef bara kana gahumsa gaarii agarsiisee jira. Gareen Arne Slot Liverpool taphataa kana bakka Alisson Becker buusuudhaaf barbaadaa jira. Alisson Becker Serie A Xaaliyaanii deemaa jedhamee kan dubbatamaa jiru yoo ta'u, sababa kanaaf Arne Slot bakka isaanii buusudhamee jira. Leenjisaan haaraan Chelsea Jaavi Alonsoon ammoo karra eegaa jalqabaa taasifachuu akka barbaadu Zasan gabaasee jira. Gatiin jijjiirraa isaa ammoo hanga €50 ni baasiisa jedhamee tilmaamamee jira.
Odeeffannoo biraatiin Raasmus Hooyilaand ergisaan Naapooliidhaaf taphataa ture amma jijjiirraa isaa gara dhaabbiitti jijjiiree jira. Taphataan sarara fuuldura Maanchister Yuunaayitid Raasmus Hooyilaand waliigaltee dhaabbataan Naapooliidhaaf mallatteessee jira. Naapooliin jijjiirraa taphataa kanaaf yuuroo miiliyoona 44 baasii kan godhe yoo ta'u, Maanchister Yuunaayitid walumaa galatti jijjiirraa taphataa kanaa irraa yuuroo miiliyoona 50 ni argata jedhameera. Yeroo ergisaan Naapoolii keessa turetti Naapooliin Maanchister Yuunaayitidiif yuuroo miiliyoona 6 kaffaluun isaa ni yaadatama. Odeeffannoo biraatiin guyyaan Arsenaal waancaa Chaampiyoons Liigiidhaan ala ta'ee yaadatamaa jira. Waggaa 20 dura bara 2006 Arsenaal guyyaa akka har'aa kana ture waancaa Chaampiyoons Liigiitiin Baarseloonaa waliin morkachuun booda ka'uun 2-1 injifatamu waancaa Chaampiyoons Liigii osoo hin injifatin hafuun isaa ni yaadatama. Karra eegaan Arsenaal Heensi Leemaan balleessaa Saamu'eel Etoo irratti raawwateen daqiiqaa 8ffaa irratti kaardii diimaan erga ba'ee booda taphataa sarara ittisaa Arsenaal Sool Kaampeel daqiiqaa 37ffaa irratti galchii addaan lakkoofsiseen Arsenaal hanga daqiiqaa 75tti dursaa turus Baarseloonaan galchii 2 daqiiqaawwan xumuraa 15 keessatti lakkoofsisee Aarsee Wiingarii fi Arsenaal waancaa Chaampiyoons Liigii malee hambisuun isaa ni yaadatama. Taateen kun waggaa 20 dura guyyaa akka har'aa kana kan raawwate yoo ta'u, Arsenaal ergasii bara kana yeroo jalqabaaf waancaa kana xumuraaf ga'ee jira. Bara kana Budaapest irratti PSG wajjin kan taphatu yoo ta'u, tariitii Arsenaal bara kana injifachuudhaan yeroo jalqabaatiif Chaampiyoons Liigii ni milkeeffate jedhamee eegamaa jira. Odeeffannoo biraatiin Al-Naasir injifatamu waancaa dhabee jira. Kilabii Saawud Arabiyaa Al-Naasir tapha waancaa Chaampiyoons Liigii Eeshiyaa kilabii Jaappaan Gaambaa Osaakaa wajjin taphachuudhaan injifatamu waancaa kana kan dhabe. Al-Naasir erga Roolaandoo mallatteessanii waancaa hanga ammaatti injifatan qaban. Liigii Saawudii injifachuuf tapha tokko qofatti isaan hafe tapha dhufu Daamaa wajjin qabda yoo injifatan Al-Hilaal caaluudhaan waancaa Liigii Pro inni injifatu. Odeeffannoo keenya xumuraatiin Jaabii Alonsoon gargaartota isaa 4 Maadriid irraa ni fudhatu jedhamee jira. Leenjisaa Real Madrid Jaabii Alonsoon leenjisaa Chelsea ta'uun muudamuun isaa ni yaadatama. Leenjisaan Chelsea yeroo ammaa Frank Lampard gargaartota leenjisaa Alonsoo keessatti ni dabalamu jedhamee jira. Alonsoon isaan malees gargaartota leenjisaa 4 Real Madrid irraa ni fudhatu jedhameera. Leenjisaan kubbaa dhaabbii Cueva fi leenjisaan karra eegdotaa Robertes kilabii kana keessa ni turu jedhamee jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoon keenya ammaaf qabannee dhiyaannee kana ture waan nu wajjin turtaniif galatoomaa turtii gaarii.